Akkam si taola taya dokina tabasi ya shimalako. Mucaa wayii ergaa wayii irraa fudhinaan jedhe. Maqaan kee boontuudhaayi. Maal ta'a? Osoo kennaan suma ta'e. Bareedduu har'amoo akkamitti sirraa bareedee jira? Giiftii ko onnachiistuu ko ija kee akka isheetu qulqulluu fakkaatu kan arge akkamittiin si jaalachuu dhiisuu danda'ayu? Keessatti mee obbaafadhu laata? Maal jettee? Man jenne deemuun qaba. Natti kenna. Osoo natti agarsiiste illee baay'ee natti tola ture. Anuma jedhee osoo dhiphachuu kana hir'isii natti tola. Sanummoo yeroo eenyummaa koo baruuf ariifattu osoon akkanumatti hafee natti tola. Umurii koo guutuu akka tana jaalattu qofa sammuu kootti mee jiraachuu. Maal jettee? Deemuun qabaa sin jedhee bakka. Deemuun qabaa sin jedhee barra otoo hin beekne ergaa irraa fuudhuu dhufta. Magaalee kuyyuu molaa garra. Magaalee kuyyuu molaa garra. Egaa maaltu si sodaachisa kootu si gammachisa kootu si gammachisa. Kennaa koo jechuun kennaa. Ammoo akkan ijaan si arguuf hawwina gochaa jirta. Maaliif naan taphachuu barbaadde? Xalayyaa immoo kanaan booda naaf hin barreessin. Yoo siif danda'ame bilbila kanarratti naaf bilbili. Uff boonii koo yeroo akkanatti buutee baatee eenyummaa koo baruuf ariifattu keessa kootti gammachuun argeen beeknu wayiitu natti dhaga'ama. Ijaan si argee gammachuu koo kana dhabuun barbaanne ifa manaaf godhe. Magaalee kuyyuu molaa garra. Magaalee kuyyuu molaa garra. Egaa maaltu si sodaachisa. Siin taphachuuf yaadee miti boonii koo natti hin qabamin sodaa si dhabuurraa kan ka'e malee. Har'ammaan si argadhe. Amma deemeen teelegiraamii keessaa ilaalaamii suura kee. Sana booda si argachuun salphaadha. Teelegiraamii immoo hin banannee? Kennaa koo qaamaan yoo na arguu baattullee maal ta'a suura kee yoo naaf ergite? Kennaa koo wayyoo kennaa tasgabbaayi. Boonii koo yeroo xiqqoo qofa akkanumatti natti haasa'ime. Tole erga jette garuu maaliif akkan akkatti si amanee si waliin haasa'aa jiru hin beeku. Boonii koo akka dhugaas jaaladhe onnee keetti sitti mee na amanteen barra. Tole siif haa ta'u garuu yoom na argite? Yeroo dhiyootti. Tole. Magaalee kuyyuu molaa garra. Magaalee kuyyuu molaa garra. Egaa maaltu si sodaachisa kootu si gammachisa kootu si gammachisa. Akkam si taola. Boonii koo garraamii haadha naatu addaa siidaan buqqaan onnee kootii qabdu. Galaanni yaa'ee dhumne dambalii qilleensaa dhiiga kootti makamtee ta'in baatu na keessa. Boonii koo walaloon si barreessa jedheen jechoonni na hanqatan. Qubeenis ni ilaa dhuban. Simboo qabeettii koo hedduun si jaaladha. Jechoota kee ilaalee eenyummaa kees madaalee osoo sin beekiin jaalalli kees nadhaane. Qaamaan si dhabus jechoota kee nuuf abdadheen sagalee ija keessa ilaalaa jaalala kootti madhee si arguufis ariifadhe. Yaashee malaako yaanni keena boobise yaashee kirkirikii kootu malaako. Boonii koo mee of duuba ilaalime. Kennaa maaliif naan taphatta? Boonii koo ijoonni kee yeroo na barbaadan yaadni kee yeroo na waliin ta'an onneen koo xiqqoo isheellee aara galfatti kanumaaf jedheeni. Magaalee kuyyuu molaa garra. Egaa maaltu si sodaachisa kootu si gammachisa kootu si gammachisa. Qaamaan si argee isa xiqqoo aara galfattu caala hanga dhumaatti aaras galfachiisu ree? Yaashee malaako yaanni keena boobise yaashee kirkirikii kootu malaako. Wayyoo kana ishumatu barreesse moo garuu? Eewalloo balloo meewalloo eewalloo balloo meewalloo eewalloo balloo meewalloo kootu yaa magaalaa qalloo. Boonii koo simboo qabeettii koo ani libsuu jaquuf illee argaa kee dhabuun fedhu. Ati anaaf
afuura lubbuu kooti madda gammachuu kooti siina naara galfadhu waan naaf hubachuu qabdu si dhabnaan hin jiraadhu si dhabuurra of dhabuu naaf wayya bareedduu hedduun si jaaladha. Kennaa koo yeroo jechoota kee akkasitti miidhagsitee barreessitee naaf ergitu hafuura baafachuun dadhaba. Qaamni kiyya ni hollata. Guyyaa tokko tokko yaadaan gammadeen akka gugee barreessa. Gaafiin immoo gaddeenaf jibbee ciisa. Maaliif yaadaan na miita? Maal ta'a yoo na kottu yaa magaalaa qallo magaalee kuyyuu molaa garra magaalee kuyyuu molaa lubbuu koo mucaa si duukaa sanarraa ergaa koo fudhadhume. kun immoo asuma ta'uun didu amma sirriitti bilbila. Wayyoon irratti bilbilte kaa maal gochuun as taa'ee? Wayyoo sobee kaasuun maan qaba? Heeloo abdii. Ani muusa si'ee gammaduu koo. kottu yaa magaalaa qallo magaalee kuyyuu molaa garra magaalee kuyyuu molaa garra maaltu si sodaachisa koo. Kennaa? Oko booniko ergaan koo si bira ga'ee? Eeyyee na bira ga'eera. Bilbiltee turte immoo? Ani immoo mucaa ergaa natti kennes maaseen dafee irratti bilbile. Boonii akka wal arginu barbaaddaayi? Eeyyee. Akkas taanaan boru bilbileensi beeksisa guyyaasaa. Dhugaa jedhe. Eeyyeen dhugaa. Angasitti immoo baay'een si jaaladha. Nagaan tir. Garuu ati hanga kana guyyaa tokkollee sin jaaladhanaan hin jettuyi. Guyyaa wal argine hin qaqqaba. Tole erga jette. kottu yaa magaalaa qallo magaalee kuyyuu molaa garra magaalee kuyyuu molaa garra. Kun immoo hiriyyaa kun baay'ee jaaladhu fedhu waaq jedhama. Dhugaan isinitti himu hiriyyaa baay'ee dhugaadha. Bara kana keessaa hiriyyaa akkana argachuun baay'ee ulfaata. Ani garuu nama carraa qabeessa wayiidha. Yaanni keena bobeesse yaa shikirkiri kiyya kottu malaako. Kun warraa sodaa irraa bilisa ba'ee giiftii onnee koo miidhagsituu jiruu koo argachuudhaaf ka'een jira. Na milkeessi yaa waaqa. kottu yaa magaalaa qallo magaalee kuyyuu molaa garra magaalee kuyyuu molaa garra egaa maaltu si sodaachisa kottu si gammachiisa. An dhufeen jira maaluma yentaaloo as beeyko oliif gadiin deemaa dallaa keessan jala. An dhufeen jira maaluma yentaaloo as beeyko yeroo loo'ee dhufu wardiyyaan dhaabbattu. Hello giiftii onnee ko. Nagaa kee daa'imu. Oko nagaa keetii? Siif jiraan bareedu. Har'a immoo akkamitti siraa bareedee jiraa? Na argaa jirtaayi? Osoon sin argin yooman oolee beekaan. Osoon sin argin yoon oolee fayyaan argatu. Egaa hanga kana na arguu hawwitee maaliif na baqattare? Jaaladhee mitiin bareedu. Garuu immoo har'a xumureenna. Dhugaa? Na arguuf moo? Eeyyanii booni. Yoom? Eessatti ilaalaa? Eeyyee har'a saanuu amma kana. Dhugaa? Dhufe karaa duubaan jira. Eessa jirtare? Naannoo mana keessanii naabaddee jira. Dhufe akka na jalaan baqanne immoo. Dafii naaf basu giiftii onnee ko. Eegaan jira. Obseen taa'u garaa dadhabee koona laalii rakkemeen si dhabee koona laalii rakkemeen si dhabee jaalala kee. Amma asaan jiran jennee eessa dhaqe? koona laalii rakkemeen si dhabee. Kennaa maaliif bilbilan kaastu? Maaliif naan taphatta? Eessa dhokattee ilaalaa jirta? Uff! Kennaa garuu maaliif si godhe? Kan jireenya koo jeeqtu. Dagatti jaalala namitee qaama malee onne
daagatte jaalalaan namite. An dhufeen jira maalumaa yentaaloo as beeyko oliif gadiin deemaa dallaa keessan jala. Wayyoo na eegdee dhabdee deemte jechuudha. Amma maal abbaa kun godha? Amma maa abdiin irraa kutteetti? Kana booda waan na taasiftuuf natti hin fakkaatu. Yaa Waaqayyo, jireenya kootti qormaata maaf baay'istee garuu. An dhufeen jira maalumaa yentaaloo as beeyko. An dhufeen jira maalumaa yentaaloo as beeyko. Kennaa